qonnaan bultoota keenya yeroo adda addaati kanneen jiru namoonni yeroo adda addaati sadarkaa ifitiisii sadarkaa garee misoomaa amma shanee misoomaatti illee amma maasii qonnaan bulaa sanaatti adeemneeti kan deeggaraa ture hojii adda addaa irratti. Kan inni leenji'u waggaa keessaa yoo xinnaate ala sadii yookaan ala afurii kan qonnaan bulaa leenji'u sadarkaan hundirree irratti deemnee deeggarruun kana alatti jechuudha. Garuu jijjiiramni qabatamaan jijjiiramni xinnoo fooyyee qabu namatti mul'ateen argamu yookaan qonnaan bulaan kun baay'ee jijjiiramee hin jiru jechuudha. Isa kanaaf leenjii sadarkaa ifitiittis sadarkaa hojii agarsiisaatiin ilaalu kanarraa qonnaan bulaan jijjiirama barbaadame fiduu hin dandeenye jijjiirama barbaadame. Akkas jechuun maal jechuu kooti kaayyoon isaa silaa waan shaakalurraa waan iddoo ifitiisitti yookaan iddoo garee misoomaattis hojii qabatamaatiin ilaale kana sirriitti bara kana shaakalee waggaa itti aanutti yookaan immoo bara biraatti immoo fooyyee qabatamaa yookaan callaaf calloomina isaa sirriitti dabale arguudha. Garuu kan argaa hin jiru. Jijjiiramti qonnaan bulaa keenya amma karaa midhaanis haa ta'u karaa ekspertii hojii adda addaatiin baay'ee fooyyee mul'atee yookaan immoo oomisha oomishtummaa isaa sirriitti dabalee hin jiru hin argine kana. Akka muuxannoo gaggaariitti garuu qonnaan bulaan kun waa tokko jijjiirama gaarii keessa kan hin jiru maal akka gochuu qabnu kana maal ani waamti naa galu hin jiru kanarratti. Nagaa buutanii obbo Gammachuu. Nagaa galata Waaqayyoo maal haa ta'u fuulli kee natti dukkanaa jiraale. Fayyaa keessani. Nagaa galata Waaqayyoo. Maal obbo Marga fuulli kee kun waan duras nan jenne maal hawaasa. Ay fuulli koo waanuma badaa rakkoo tuumameetu hin ta'in hojii tokko tokko gaafa laallu hojii paakeejii guutuus haa ta'u hojii madda addaa yeroo adda addaatti qonnaan bulaa tiifliifaatiin hin kennu gaafa hin laalu hojiin qabatamaanii akka kaayyootti akka muuxannoo gaggaariitti lafa kaa'uudhaa qonnaan bulaan qabu maasii keessatti baay'inaan iddoo adda addaa deemee ilaalaan ture baay'inaan waama mul'atee nama gammachiisu mini yeroo ni laalu jechuudha. Marga baay'isee nama aarsaa hojii tokko hojjetanii yoo waan tokko irraa dhabani nama aarsaa ta'u iyyuu malee garuu ani bareen gaddaa viidiyoo tokko ilaaluudhaan waa'ee paageejii kana ilaaleen oomisha tokko oomishee oomisha boqqolloo waan gaarii irraa argadheera barannan immoo kana caalaatti itti fufareen kunoo laama sii ka qopheeffadheen jira. Paageejii guutuu sabala darbee hojjette jechuudha. Eeno. Isarraa callaa gaarii argatte. Baay'ee baay'ee carraa gaarii baay'ee nama gammachiisu argate. Akkasumas bareedaadha obbo Gammachuutu akka keessa namoonni carraa kan jiraataniiti baay'ee kan namatti toludha hojii kee kanammoo ammas hojjechuu deemaa jirta natti fakkaata. Een egaa amma akkuma ilaalamu ammas har'as egaa nan dhaabaadheeniti dhufe. Isammoo walumaa naa ilaallu bakka waa tokko tokko asis nama hubachiisuu dandeessa waan ta'eef achitti. Haalli qilleensaa naannoo kanaa akkamidha maal fakkaata lammatammoo sanyii isin akkaataa qilleensa naannoo kanaa wajjin wal simsiistanii qopheeffattanii fi yeroon facaasaa keessanii yeroo akkamii akka ta'e. Baay'ee gaariidha haalli qilleensa naannoo keenyaa kun naannoo keenya yeroo baay'ee baddadareedha naannoo keenyatti qilleensi naannoo keenyaa baddadareedha sanyiin nuyi filanne immoo sanyii limmuudha kanan filadhe limmuun kun immoo kanaan duras. Facaasaa waan turreef baay'ee oomisha gaarii argataa qilleensichaa hojii wal fuudhas jechuudha. Inni kaan biraan immoo boqqolloo limmuu kana kan nuyi dhaabuu jammarru caamsaa 15 hamma caamsaa 25 yoo dhaabate oomisha gaarii argama. Baay'ee gaariidha obbo Gammachuu hojii teekinooloojii paakeejii guutuu kan misooma boqqolloo amma hojjechaa jirtan kana bara darbeeras viidiyootiin hojjetanii waan irraa bu'aa gaarii argattan qabdusi. Isa kana akkamitti qonnaan bultoota keenya kanneen kaaniif illee muuxannoo kana qooduu akka dandeessanii himuu dandeessu? Egaa baay'ee gaariidha. Ani egaa kanaan kan itti jedhee irraa oomisha gaarii argadhee viidiyoo irraa ilaaleenitidha. Achi wuxeeti yookaan immoo oomisha gaarii argachuu kootii fi ammayyuu nan mirkaneessa. Isaan dura garuutu qonnaan bula bira ga'umsa baay'ee salphaadha. Haa ta'u iyyuu malee garuu isaan dura tun ga'in boqqolloon har'a facaasu kanaa fi oomishan. Dhiyeeffadhee sitti mun barbaada. Gaana akkuma ilaaltu kunoo qotiyyoo qopheeffadheera namoota na duukaa bu'anii boqqolloo kana naa dhaabanii maatii kootiin qophaa'anii jiru isaan kun abbaa kootidha isheen kun haadha manaa kootidha isaan kanallee qopheeffadheen jira. Sanyiin kun sanyii limmuudhamudha hektaara tokkoo fi kiloo 25 qopheeffadhee egaa har'a kana dhaabuudhaaf qophaa'aa jira. Isattaane kanatti xaa'oo bileendidiidha kanan qopheeffadhee xaa'oo bileendidii kanammoo hana ittiin hektaara tokkoo fi kiloogiraama 100 qopheeffadhee jechuudha. Karattiitii 2 qopheeffadhee jechuudha. Kun egaa xaa'oo yuuriyaa innudha. Xaa'oo yuuriyaa kana har'an jala buusatu hin ta'in boqqolloon kun faca'ee guyyaa 18 hanga 25 kumtaala tokkoon jala buusa. Lammaffaasaa immoo boqqolloon isaa gurguddatee naannoo yeroo inni babbaqaa ga'utti
naan bulti soddomi shanii hamma afur tamaat marsaa lammaffaa kumtaala tokko sa'aatii sanaan jala buusa. Bo'oo bo'oo gidduu kan jiru saantimeetira 80 bo'oo tokko bo'oo tokko gidduu kan jiru jechuudha. Kun immoo maaliif fayyadaa yeroo baay'ee boqqolloon kun qilleensa gaarii akka argatuu fi kun saantimeetira 80 ta'uunsaa baay'ee gaariidha. Meeshaalee kana meetiraan safartaniiti kan akkasitti qopheeffatan. Eeno. Baay'ee gaariidha. Isaan kunniin. Kun immoo boqqolloo gidduutti bo'ii keeyatti boqqolloo gidduutti saantimeetira 40 boqqolloo gidduutti kan. Akka inni qilleensa argatuu fi boqqolloo tokko gidduu kan jirudha. Fageenyama boqqolloo gidduu jiru. Eeno. Amantamaan qopheeffatanii jiru. Eeno. Saantimeetira 5 asiin gara saantimeetira 5 gidduutti xaa'oon kana gidduu jirachuudha. Akka boqqolloon gubanneef kan gidduu kanaan lakka'an jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kun isheen haftee oofu. Isheen kun immoo boqqolloo sana yeroo dhaabnutti boolli bo'iin suni gadi fagaachuu kan qabu akka boqqolloon sun dafee qummaadhuu fi saantimeetira 5 caalaa gadi fagaachuu qabu. Akkaataa itti facaasan hunduma isaan nu agarsiisuu dandeessu. Eeyyee ni gaasii agarsiisuu dandeenya itti galla. Akkaataa kanatti bo'oo baasaa jirtu jechuudha. Bo'oonsaa egaa akkaataa kanatti baha. Bareedaan. Kun egaa bo'ii gidduun saantimeetira 80 akkuma ilaaltan kana ilaalaa egaa saantimeetira 80 inni sila dubbachaa ture. Boqqolloo gidduu kan jirummoo saantimeetira 40 akkuma akkaataa itti ilaalaa jirtan kanadha. Boqqolloon tokko immoo bo'iin kun immoo gadi fagaachuu kan qabu saantimeetira 5 ta'uu qaba. Maaliif boqqolloon kun yoo gadi baay'isee fageeyatee dafee biqilee irratti toluu hin danda'a tabalaashee hin danda'a waan ta'eef saantimeetira 5 akkuma ilaaltan egaa gindiin kun. Isaan kun akkaataa kanattidha. Warri kun yeroo facaasaa jirtan kan akkamitti namoonni kun sinii buusan. Egaa kun baay'ee gaariidha. Kana akkaataa kanaatiin safaraa oolatu hin ta'in babattee makootiin nan beeka tilmaammadhee duraan kaadheera waan ta'eef babattee makootiin hin baasaa deema. Inni kun immoo warroonni buusan immoo yeroo baay'ee rakkoo hin qabu. Caammaa miilluma isaanii miila isaanii lamaan kanaa jechuun saantimeetira 40 waan ta'eef isumaan gimmitiidhaan buufachaa deemu jechuudha. Isheen kun immoo isheen saantimeetirii 5 kun immoo gindii koon baay'isee nan loosa. Akka inni lafa hin galleef gindii koo looseeniti maarashaa loofadhee ittiin qota. Xaa'oo tokko fa'a yemmuu as buusee immoo jedhu hirmichaa lama darbuudhaanii xaa'oo isa lammaffaan as buufadha. Ammas akkaatti inni darbuudhaan fuudhee kana buufadha jechuudha. Akkaataa kanaan tun battanamii akkaataa kanaan buufachaa deema jechuudha. Boqqolloo mee agarsiisa? Boqqolloo mammoon sitti agarsiisa akkasitti isin jedhe. Boqqolloo kana funyaan ishee akkasitti deebisuudhaan saantimeetira 5 ishee isin jedhe akkaatti buusuudhaan fuudhee boqqolloo kana akkaatti buusaan deema jechuudha. Akka funyaan ishee galagasheen akkas godheen qaasseen. Darbachuutu hin ta'in gurguufeen boqqolloo akkana oomisha gaarii argadhuu fi anatti akkasittiin funyaan ishee itti galagachuudhaan xaa'oon akka hin gubneef immoo saantimeetirii 5 isa siin jedhan irraa butuudhaan akkasittiin boqqolloo buufadhaa jechuudha. Boqqolloo kana bogamachuu saantimeetirii 5 karaa lachuu maaf irraa butanam? Egaa baay'ee gaariidha. Boqqolloon kun saantimeetirii 5 karaa lachuu irraa bu'uun fagaachuunsaa tokkoffaan xaa'oon kun boqqolloo kana akka hin gubneefidha. Lamaffaan immoo funyaan boqqolloo kanaas galagashuun isaa boqqolloon kun yeroo biqilutti akka gaariitti biqilee akka nyaata gaarii lafa keessaa argatuufidha. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Bareedaa buusaati sanyii kee bareeda. Gammachuu meeshaa yeroo itti deebisan oo sanyii yeroo itti uwwisan akkamitti agarsiifama? Beeksisa gaasitti agarsiisa. Oofaa egaan sanyii kanatti yeroo xaa'oon deebi'u sanyii kanarratti maal ta'uu qaba? Harkaatti deebi'uu qaba. Sanyii kana egaa huunee tokkos goonee garasii baranaan harkaan itti deebi'u malee miillaan yoo ta'e akkasitti biyyoon. Irra baachuun waan danda'uuf harkaan akkaatti itti deebisaa deemnaa jechuudha. Hojumaata kan akkaataa kanaan hojjechuun keessan maal isin fayyada? Inni jalqabaa xaa'oo baay'ee nu qusataa. Inni lammaffaa immoo sanyiin akkaattiin xaa'oo hojii wal argatee dhaabatamu oomisha gaarii irraa arganna jechuudha. Amma hojii kana keessatti obbo Gammachuu of eeggannoo isin gochuu qabdan maalidha?
tokkofani boqollo kana yero abnu laptikenya jida taw qaba akka boqollo suni fi taun sun wadargate akka garitnu baqewe bikla garinu kenuf inni lamfani mo yero boqollo sana abnuti boqollo tokko kan caccaba yojrate boqollo sana ke sa addam bamne gatu kam eye baye gari ro baga macho jinke san kuni amma qonnam buto ta kenya kanena kan himo erga mali kabdes nyoka amsan qonnam bulo ta broti dabarsu pakeji kanan fayadamee xaa'oo yuuriyaas haa ta'u daabbii waan qabu lafa isaarratti waliin mijeessee fayyadamaa akka inni ta'uun dhaamsa dabarsaaf. Tole akkaataa kanaan humnaa fi yeroo keessan aarsaa gootanii hojii gaarii kana akkaataa kanaan qindeessitanii hojjechuu keessaniif baay'ee galatoomaan jedha. Haaluma kanaan hojii keessan itti fufaa anis gara dirree biroon deema.